jedheen si mararfadha. Kumaaf kitila keessaa ansumaanan dhaadadha. Qabeenya gatii guddaa kan kitila irra caalu isa ifee mul'atu. Biyyittiin of madaalu ansi duwwaadhaan qaba sirroomtuu naan caalu. Quuqqaadhaan natti ta'e anaanoo jaalalli kee yoon adeemu nan aada. Yoon gattaa'uu si yaada. Yoon waraadan qabu jaalala kee naraada. Akka qoosaatti natti dhufee dhaabbii keetu na haata. Abjuudhaan natti dhuftee hirribaa birna goota. Anaan kan na dararu jaalala keessa sirrii isa yoomuu dagatee narraa addan baane sirii. Rakkadhees yoon gaarumees kan na keessaa mul'atu kan eenyumayyuu dursee eenyummaa koo hubatu. Isaanan dararame ati maaf naan sarmitu. Ati naaf beektaa jedheen ija kun sitti haasa'a. Naaf hubattee itti laataa jedheen qofaa osuman taa'uu yaada kan keerraa ta'a. Yeroon ofitti deebi'uu of birattuu sin argu. Jaalalaafuu iji koo si tokkicha koo malee nama kan biraan argu. Natti hin fakkaanneem dura akkati natti dhuftee qalbii kiyya na hattu. Akkati eenyumaan oluu maalummaa koo dhuunfattu. Keessi koo hatameera namummaan koo si arga. Dhugaadhuma siin jedha rabbit keessa koo arga. Naaf beekii naaf hubadhu akkan siif eelee jiru. Yoo ati naaf dhufte malee an filannoo jaalalaaf eenyuufuu garaaniru. Ofiin taa'ee naasa'a si harkatti gaggabeen yaaduma keerraa ta'a. Imala jaalalaatiin gola kan kee tolgalee si waliin bashannanee morma kee jala galee icciitii golonnee koo hasee sitti odeesse si waliin jiruun fedha yoo rabbi na milkeesse. Ati deebiinaaf laadhu hin callisiin maal horee kottuutiin attaasa'e konkolaataa jaalalaa mana keetti gulufee mee ofii bakkaan ga'e. Ofitti na qabiitii morma koo na dhungadhu yoo sirkatti gaggabu kafana jaalalaatiin haguugi na haammadhu. Yoo musiifan jiraadhaa ati sanaaf jiraadhu ulfina jaalalaatiif maaloo teessoo naaf laadhu. Isan jaalalaaf cabee jaalalaaf kufee ka'u. Isan yaadaan jeeqamee akka maraatuu ta'u. Isan farda yaadaa koree tulluu yaadaa sagalee yaabee. Isan keessonnee kootii siidaa hin jigne siif dhaabe. Isan jaalala dheebodhee iyyee wacu akka waangoo. Isa yaadni na ukkaamsee hudhee qabu afaan kan koo. Isa lafeen na meelatee argaa keef barbaacha labu. Isan jooraa saafaa ta'ee hubamee lafeedhaa cabu. Isan utuu nyaadhee dhuguu illeen ko bishaan na baatee. Isa qalbiin ko qaaritee onneen ko garmalee naate. Isan ciisee nagaa dhabee of biraas dhabee aadu. Isan taa'uuf ka'uu kotti waa'ee make qofa yaadu. Isan aara galfii dhabee akka billaachaa siif kaadhu. Isan kunuunsee galfata jaalala keetii baadhu. Isan toora yaadaa badee takka shuumee takka shaaru. Isan argaa kedharra'ee hiree kiyya of abaaru. Isan jaalalaan waadamu akka aduu hongee saafaa. Isan gatan taraa deemu dhodhommoqaa takka laafaa. Isa qaamni na huuqqatee akka nama dhibee fuudhee. Wanta biraa miti beeki jaalala kee kokkee koodhee. Malee hin qabu dhibee jabaa kan na gogsu boquuf ceekuu. Kan na hubu yaada kedha kana qofa kanan beeku. Keessa kootii situ qaba iddoo gaariif bakka addaa. Isan boqonnaa siif dhabu naaf hubattaa quba qabdaa. Moo atis jaalalaan cabdee tulluu jaalalaa dhiibda. Jaalala ko dagattee waadaa ganamaa diigdaa. Qaamaan narraa fagaattee yaada ko qilee buuftaa. Moo miidhama ko har'aatiif beenyaa jaalalaa kuuftaa. Nan beeka jaalala koof akkati kuftee cabdu. Galfata jaalala koof akkati obsa dhabdu. Waraansa ko har'aatiif akkati kulkulfattu. Dhibee naanna yaachisuuf akkati dhukkubsattu. Fageenya daandii karaan achi narraa dhiibamte. Takkaa naan jetteen beektu jaalalli kee naa gamte. Waadaa jaalala dhugaa obsaan baattee tiratta. Jaalalli yoo si miidhes jaalalumatti matta. Jaalalaaf yaada hormaa hin dhageessu gurraanu. Akkanaaf kuftee kaatu natti himteetta duraanu. Si ibsuuf ragaan qaba hima sammuutti tuulee. Jaalala keen odeessaa jechoota sirnaan kuulee. Rachillammaa biyyoo yaa hortuukoo magalaana daaktaree. Si'achillammaa xinnoo waan ofiikoo magalaana daaktaree.
mijuu walaloo dhaggeeffannee deebinee dhufnee jirra. Akkatti bu'aaraa jirtan waa'u shakkiin qabu. Yaada keessaniif tooronni bilbilaa keenya banaadha. Yaada keessan nuuf qoodaa nu waliin turaa isiniin jenna. Kanatti aansuudhaan ammoo kan nuti qophii dambalii jaalalaa keessatti isiniif dhiyeessina jennee qabannee jirru goleewwan arfan Oromiyaa irraatii kanneen har'aa dabaree qabatanii nuti isiniif dhiyeessuudhaaf jennudha. Maalidhanni warreen jettan xalayyaa gama keessanii gara keenya qaqqab kanarraaf dabaree argateetu isiniif dhiyaata isin dhaggeeffadha. Warreen naman jaalladhu biyyan jaalladhuuf walaloodhaan xalayyaadhaan waa dubbatadhaa jettan ammoo ammumarraa kaasaa qalamaaf waraqaa keessan wal quunnamsiisaa isiniin jenna. Danuu marjummaa keef danda'ummaa kee fi obsa keef gara bal'ina kee fi amala kee gaarummaa sanaaf waa'ee kee haasa'uuf hedduu natti ulfaata jechootan filadhee si ibsaa jedhus hangan tilmaamee waa'ee kee naaf hin addeessan addeessuu miti ittuu naaf hin dhiyaatan dandeessuu ta'uu kee obsituu ta'uu kee gara bal'ina keef jechoonni kuufamanii tartiibeffamanii akkasiif malutti uumaman hin jiruu yoon jedhe hanga tokko sammuun kootti naaf amana dhugaadhuma bifaan amalaan hojiidhaan beekumsaan koorniyaadhaan osoo nun qoodiin nu hunda keenyayyuu ilmaan deesse maraaf arjummaan kee walqixa kana mallisaa sitti dabee haadhummaa kee kabajuu dadhabee sirratti yoo dubbatuu fi akka isa barbaaddetti yoo siif ta'uu didu amalaan sosobdee akka inni haala gaariin naamusa gaarii horatuuf hammattee waan qabdu maraa osoo hin qusatiin qabeenya kee badhaastee sosobdee deeffatta. Yaada kee faallessanii wal mari'atanii sirraa fagaataniifis ilaalchi kee yoomuu qajeelaadha. Gara laafummaa kee sanaa itti agarsiisuudhaan hanga isaan deebi'anii qeekee miidhagaa sanatti dhufanitti sosobbaa fi amalaan isaan kadhatta. Waa'ee kee dubbachuun kanaaf natti ulfaata ati dandeessuudha. Obsituu haala kamiinuu harmeen sitti qixxaattu hin jirre. Dandeessuu waan hundumaati. Unulmaan kee warra deesse qofaa miti warra dhufee sababa keenyaanis ta'ee fedhii mataa ofiitiin sitti dhiyaatanii ilmaan kee waliin jiraachuu barbaadaniif garaan haadhummaa kee akka samiixatee da'etti hogguyyuu waa'ee isaanii dhiphachaa ofitti isaan qabattee qabeenya gola kee tokkoyyuu osoo hin qusatiin isaan badhaastee kan kee taasifatta hanga isaan tole jedhanii godoo kee keessa naanna'an yoo fedha naannan barbaadanis damma maal kana qofaa qabeenya gola kee isa lakkaa'ameen dhumne warqeef meetii hidhaa sabbata kee osoo hambifatiin kennaa taasistee fi isaan jiraachista. Kanaafuu jechi harmee jedhu yoo sitti xiqqaate malee waan sitti baay'atuun se'u harmeetiyya dhugaadhumaan ati harmee nama hundaati dandeessuu waa maraati obsituudha. Kan ulfina kee eeguu dadhabee sirra gadhejjetee waan hedduu dalaguufis garaan kee hanga ni obsamaa jedhamee yaadamne obsiteetuma dandeessa. Waa'ee kee dubbachuudhaaf jechatu naanqata garuu waan tokko waadaa siif gala yoomuu ani ilmoon kee haadhummaa keen salphisu. Ittisillee yoo obboloonni koo sitti hammaatanii amala garaagaraan sirraa fagaatanis ani amala haadhummaa obsaa fi dandeettii jaalalatti na barsiistee fi garaa bal'inan sirraa baradheen obbolaa kan koo waamee siif deebisee umrii koo guutuu si waliinan jiraadha. Qabeenya kee ati garraamummaadhaan nama kamiif walqixa qooddu sanas hanga humna kootiitti siifan eega. Ilmaan kee warraa onnee of dadhabanii gootummaadhaan addunyaa raajeffachiisanis caalaatti akka isaan leellifamaniif angumaacha koon baadha. Yoomuu sin kabaja sin jaalladha ilmaan kee bakka garaagaraa taa'anii si leellifatan faana eenyummaa kee yoomiyyuu olan kaasa. Ati yoomuu miidhagina kee caalaa miidhagina gonfadhu qabeenya kee caalaa qabeenyaan badhaadhii yoomuu leellifamin siin jedha siinan boona umrii naaf dheeradhu waaqni siin naaf kennee galata haa argatu ana mucaa keeti harmee koo Oromiyaatiif hamtuu sin argeen gaarummaan keettaa fufu. Duraan dursee warri qopheessitoonni qophii dambalii jaalalaa akkam jirtu fayyaa keessanii itti aansuun guddiftuu koo kan akka haadha koo ishee gadameessa ishee keessaa na baaftee na guddifteetti kan haadha koo irraatii imaanaa fuutee na guddifte barnoota koo sadarkaa tokkoffaarraatii eegalee hanga yuunivarsiitii barsiiftee kan na xumursiifte aadde Mastaawot Morodaa nagaaf nageenyi koo bakka jirtutti si haa qaqqabu. Guddiftuu koo iteetuu dhiphattuu koo akkam jirta fayyaa keetii jiruuf jireenya addunyaa buburree kanaa akkamsitti jira laata hojiin qonnaa ganda baadiyaa akkamsitti jira firiin callaa kee ati dhamaatee dhuma waggaatti argattu akkami. Guddiftuu koo anis yaada kee fi yaada maatii keenya hundarraatiin kana fi rakkoo tokkollee hin qabu qofummaatti isatti yeroo hunda rakkattus baay'ee garaa kuna nyaata kanati ijoollee dubaraa dhabdee hojii mana keessaa asiif achi fiigdutu yeroo maranatti mul'ata ta'us homaa miti jabaadhu. Ko'umni waanuma jiru ta'ee Waaqayyo garuu fayyaa siif haa kennu. Sababni isaas dhukkuba malee ko'umni yookaan qofummaan naman ajjeesu waan ta'eef. Iteetuu koo ani yeroo hundumaa yommuun taa'u yommuun nyaadhu yommuun ciisu yommuun hojjedhu waa'een kee sammuu koo keessaatii na badiin beeku. Sababni isaas
Jaalala ati anaaf qabdutu jaalala haadhaa fi ilmaa isa dhugaa waan ta'eefidha. Guyyaa tokkollee ijoollee kee warra hangafaa gadameessa kee keessaa baaftee harkatti baattee harma kee hoosiftee guddiftee sanarraatii addana baaftee na ilaalteen beektu waan ta'eefidha. Akkuma haadha kootti beelaaf dheebuu koo argachuuf dhabuu koo na eegdee hanga gaafa hojii qabadhee of danda'utti nafaan na dhamaatee yoonaan nageesseettaa galatoomi. Oolmaa kee hunda siif deebisuuf ani humna hin qabu. Waaqayyo uumaan fayyaa siif haa laatu. Oolmaa kee hundumaas inni siif haa deebisu. Yommuu nyaanni qophaa'u ani fuuldura kee hin jiru taanaan akka dhangaan siif hin mi'oofne bunni danfee qophaa'ee ana malee akka hin dhugne anaafuu barsiifatanaaf ta'eera. Kunis jaalala dhugaa naaf qabaachuu kennatti mul'isa. Ijoollee kee hundumaa warreen ji'a 9 torbee 2 garaatti baattee deesse fa'a waliin addana baaftee isaaniif gootee anaaf qooddeen beektu. Inumaayyuu akka dhalan gafa ijoollee keetti na ilaaltee na guddifte. Galatoomitee koo walaloo armaan gadii kanan siif barreesse jechootatu na hanqatee jennaan yoo walalootiin illee jaalala ani siif qabu naaf ba'ee jedheetani. Sin yaadadha sin dagadhu sin abdadha sin irraanfadhu yaadeessuu koo yaa haadha koo dhamaatuu koo dhiphattuu koo tokko lama jedhee yommuu lafa kaa'u oolmaa kee lakkaa'ee baraan biran ga'u keessaa maal himeetan isa kamiin dhiisa osoon hima jedhees nan ga'u yeroonsaa. Aayyoo koo yommuu namni taa'u yeroo adoolessaa naaf hojjettee fiduuf bokkaan si xuulleessa. Na guddisuuf jettee kuftee dugdaa cabdee anaaf yommuu baattu ofii keetii dhabdee anaan na nyaachiftee ofii kee beelooftee anaan na obaaftee ofii kee dheebottee anaan gammachiiftee ofii kee ni aarta anaan na tuffiftee ofii kee ni daarta. Anoo jechan dhabee jechan siin madaalu mee maaluma jira siitiin kan naaf caalu. Balleessaa kan kootiif situ adabame rakkina kan kootiif situ naaf cinqame waan hin taane hin qabdu yeroo darbe keessa barreessee kaa'eera jira galmee keessa. Tarii gammaddaa laataa yoo kana dhageesse carraa biddeenaa kootu sirraa na fageesse fileensi mararfadhaa aayyuu koo yadeesse. Kennaan kennaa olii haadha ofiin caalu harmee koo deessuu koo eenyuus hin madaalu. Kunoo as ga'eeraa siinii jireenyi koo siinii milkaa'eera ifaajjiin jiruu koo galatan siif qaba harmee koo tiruu koo natti liqeeffatte anaan na barsiifte gidiraawwan meeqa anaaf jecha agarte hartee dabarsitee kunoo gadadoo koo na qixxeessitee tatarree riyyaa koo kanaaf sin jaalladha anoo yaa haadha koo kunoo siif kenneera fudhu galata koo kunoo siif kenneera fudhu jaalala koo. Mucaa kee aanaa Abee Dongorootti argamu barsiisaa Garramuu Getaachoo. Haadha koo aanaa Jimmaa Gannatii ganda guddattuutti kan argamtu aadde Mastaawot Morodaatiif. Fakeenyaan adoo'eef malee yaaduun inni haadha koo. Hedduutu waa'ee jaalalaa haasa'a. Kan ofuma keessatti gumguma. Kan ammoo akka ta'utti baasee addunyaatti agarsiisee nama jaallatu biraanis waa'ee jaalala isaa ga'ata. Kan akka koo ofii of keessatti haasa'a ofiinis yaadaan buusee baasaa quba isaa ciniinaa kan hawwiidhaan jiraatu hin dhabamu. Dhugaa jaalalli kan qabeenyaan hin jijjiiramne kan yeroodhaan namarraan jijjiiramne kan furmaanni isaa kan jaallatan argachuu qofaadhaan namarraa wayyaa'udha. Dhugaadhuman jedha. Kana baruulee adda addaarraa dubbisee yookaan ammoo beektota seenaa fi qorattoota jaalalaa irraa waanan odeeffadhe miti kanan dubbachaa jiru. Isa onneen koo hanga dhiiga rabsu caalaa natti ol rabsee sammuun koo immoo waa'ee isaa tilmaamaa jaalalaa isa ninaan jedhu irraati kanan dubbachaa jiru. Jaalalli kennaa waaqaati. Dhugumaanuu kan itti milkaa'eefammoo kennaa irratti kennaa addaatii yoon jedheyyuu nan subsiisu. Nageenyi koo kan onnee koo si jaallattu hawwiif dheebuu keedhaan raafamte yoom sin argadhaa akkamitti sin argadhaa yoom maal jedheefi haala kamiin dhugaana keessa jirtu siifi mi'ati immoo naaf amantaa jettee yoomuu waa'ee kee yaadurraa kan madditee bakkumatti jirtutti teessuma lafaa fi haala qilleensaan osoo hin daangeffamiin gufuuf gufaataanis osoo hin danqamiin bakkatti jirtutti seenaaf qaqqabdu annagaa kooti. Kan nageenya koo na argattammeessu yoo jiraate yaada keeti. Dhugaadhuman jedha. Yeroon xaliyaa kana siif barreessu harki koo hollachaa onneen koo immoo ana keessatti jaalala dhiigaati. Kun ammoo jaalala keetu waan hedduu na asofsiisa. Guyyaa falkan waliin na wallaalchisee jira. Ati hin beektu. Ati akka ati quba hin qabne nan beeka. Sababiin isaayyuu caaltuu na jaallattee ana waliin jiraachuu feetii jettee al tokkoofu yaaddee hin beektu. Kan nuti walitti dhiyaannee haala obbolummaadhaan kan wal beeknus waan waliin baranneef qofa malee hariiroo kan biraan qabnu. Yeroo turreetti anis akka obboleettii keetti atis akka obboleessa kootti wal gargaaraa wal wajjin barnoota keenya xumurre itti milkoofnees erga eebbifamnee hojii bakka garaa garaatti argannee
haala bareedaan jiraachaa jirra. Habtee kiyya garuu wanta ani sirraa adda ba'eef narraa addan baane eenyummaa kee, jaalala kee, eenyummaa keessaa eenyu nu booji'u, namummaa kee, kabajate namaaf qabdu, naatoo fi yaada kee, obsaa fi gorsa keetu anaan fuudhee kiyyoo jaalalaa keessatti na darbee na biraa hafuu dide. Ati narraa fagaattus inni immoo caalaadhumatti ana waliin jiraachuuf waan murteeffate fakkaata. Natti danuume malee narraa hin hir'anne. Ati kana naaf hin beektu. Ani kunoo of keessatti obsee siif bilbilees waan hedduu si waliin haasa'ee dhugaana keessa jirtu garuu si dhoksaa turee har'a dadhabee obbaafadheen jira. Habtee ko si jaalladheen jira. Si waliin jiraachuun fedha. Yooti naaf eeyyamamtee haala kamiinuu akkati jettitti si argadhee si waliin yoon jiraadhe lubbuun koo badhaasa namni kamiyyuu hin arganne addunyaa kanarraa akka waan argatteettan lakkaa. Sababiinsaa namni nama wajjin walluulee fi waan biraa dhabe barbaade argata. Namaanis araara buufata. Kan sammuu isaa wajjin walluulee jaalalli mana isaatti margee akka hin baanetti isa darare garuu namuma jaallate sana yoo argate malee furmaata inni qabu hin jiru. Harka keetti kufeen jira. Wal'aansa keen barbaada. Yaada kees nan eeggadha. Bilbilee sitti haasa'uuf si saalfadhus har'a garuu karaa qophii dambalii jaalalaa raadiyoo OBN tamsa'uun yaada koosiif qoodeen jira. Sinawwa deebii keen eega. Xaliyaa kan yeroo dhageessu akka tirifattu nan beeka. Anadhaa ana mitii jettee akka timamii keessa galtus naaf gala. Garuu dadhabee dubbadheen jiraati furmaata naaf kenni. Hadaraa jaalalaa waaqni jaalala uumee anaanis onnee koo na boojee garaa kee naaf laaffisu dhaaganaa dhageessisuun jedha. Ana caaltuudha. Magaalaa Ambootti kan argamtu Habtaamuu Caalchisaatiif nagaatti. Jaaliyaabe dhaabee natti firfirsee daabee daashee dashkoodii filee daabee qalbii na haati na hin dhaabbee. Obsii filee fi Nimoonaa Naggasaa qophii dambalii jaalalaa har'aa qindeessine akka amma dhaggeeffattan kanatti isiniif dhiyeessine. Abdusalaam Muhammed qophicha gulaalee torban qophii biroo babbareedoo miidhagoo waa'ee jaalalaa isaan qabannee hanga deebinutti. Torban jaalalaa isiniif haa ta'u. Nagaatti.